Hindanda'u jechuun ni ulfaata. Dandahuuf dandahee hin beeku eenyu fa'aatu na barsiisa laata. Cimaa ija kootii galgala xaawwadheen rakkoo koo galgala na dhiphisaa ture galgala irraanfadheen moofaa kalee gateen gaachana koo haaraa isa cululuqu of dura kaawwadha. Diina sodaa miti gaachana baachuun koo hawwii abjuuf fedhii jiraatta awwaaluun koo akkan hin duunetti qaawwa xiqqoo tokko awwaalarraa saaqee sodaa ormaa miti hammeenya koo sodaan gaachana koo baadhe. Beeki salphaa miti gaachana baachuun of sodaa dhokadhee of sodaachuun hiriyyoota kan koo hiriyyoota dhugaa hawwii abjuuf fedhii jiraatti awwaalee qobaa kan koo nyaachuun. Na yaadadhe yeroo hiriyyaan koo hawwiin fedhiidhaa fi abjuu yommuu qananiistu fedhii guuttee abjuuf dhugaa taatee anaan of jaalachuu yommuu na barsiistu. Ana dura deemtii ana wajji deemtii anas na deemsistii hin jettu dadhabee guyyaa hamtuu tokkoon al takka libsadhee hawwii of duraa dhabe. Hiriyyoota kan koo fedhiif abjuu jibbeen hawwii kan koos dageen battalatti of jibbe. Jalqaba fedhii koo huunaan of ollaal achiin abjuu kan koo dhaheetan kuffise. Hidhee lamaan isaanii walitti takaalee afaan isaanii lachuun bututtuu cuqqaale. Aaree qalbii cabee quba kan koo nyaachaa karaa gubbaa taa'ee hawweeguun jalqabe haaduu koo qarachaa. Bakka ooltee shakaf jechaa saalfii tokko malee dhufte hawwiin tiyya. Seeqa aarii seeqee of yaaree gubachaa dhufte hawwiin jedhee micciiree albeekii. Eeyyeen dhufe jettee bulbula ashaboon ija ishee miiccatte. Eessa abbaa kee turte? Ana sin nagattee dukkana cillimii ibsaa koo dhaamsite. Maal argatta laata? Anaan na jaamsite. Dubbadhu deebii naan kennitu maaliif calliftare? Beekaas irraanfattee dagdee maanaa kalee na wajjiin jiraattee bara kana guutuu amala turte. Ansin dhiisu jechaa yoomuu akka nan ganne natti himaa turte. Kana hundaa booda liibsuu ijaafillee si dhabu akkan feene beekteetu hubatte. Kufee akkan kaaneef akkan kufee hafuufi har'a kan nagante. Yaada gichaa gammachuu ansiif abjuuf fedhiin yeroo dabarsin deegafaa rabsinee gadaduu abaarree sooromaaf gammachuu wal wajjiin hawwin. Ati garuu hawwi ifa koonaaf turte dhaamtee dukkana koo taate. Hokkoo koonaaf turte eboo cokoo taatee onnee na waraante. Na tuffatte miti na jibbite miti hawwii warra hawwuu waraanameen hafuu dabareen kan keeti. Namni hafeen jiru kan sirraa na dhuubu. Sababa keetittanni hiriyyoota kan koo argaa isaanii jibbe. Bakka ooltee shakaf jechaa galtaa si maal si dhibe. Sababa keetittanni fedhii kan koo hudhee abjuu kan koo dhahee lamaanuu gaggabse. Ofiif diina tahee caraanee of jibbee ofiinis arrabse. Hawwi si amanee jecha kee fudhadheen karaa kana hundaa si wajjin imale. Gammaddee siif ta'ee haalli koo sammuuf onnee keessatti madaan ani eele. Fayyaana dhorkattee fayyaa hin qabaattu. Anaan jiraa ajjeeftee ofii keen jiraattu sin ajjeesa. Firaa nan ajjeesiin si hin ganne ani yoomuu sin ganne. Garuu baay'een gaddaa utaaltee seenuu kee yeroon karra jibbaa yommuu saaqee badu. Dagdee yeroo gaarii dagdee yeroo yaraa kufnee waliin kaanee boonyee waliin qasaane shakkitee riyyaa kee ishee bara albeen addaggaamta ana hawwii kee ajjeeftee maal jiraachuuf ati fedhii kee gaafadhu. An hawwii kee caalaa silaa isa amantu fedhiisa abshaalaa fedhiisa gammadaa gaafadhu fedhii kee deebii kee argattu. Ani deemuun duraa yeroo xiqqaan taaneef situu na dagatte. Sibbor laaluu didee har'a malee jedhee fedhii kee filadhe. Fedhiitu na sobee fedhiin na tasaasee fedhiin siinis jaamsee naaf si gidduu seenee sataddaan nu baase. Erga dhiyoo kana fedhii kee guuttattee fedhii keefis guuttaa anaaf abjuu keefis baay'ee nu yaadattu. Yeroo gorsa feetus yeroo obsa feetus kaka'umsa feetus yeroo kolfa feetus isa kan waammattu. Walitti dhufeenya anaaf siif abjuunis qabnu san jijjiiree hiriyyaa kee qofaa isaa ta'uuf jedheet fedhiin shire.